qaadi shari'aan sirraa buuse osoo abbaan irraa hin buusu hin jedhu osoo niitiitii inni jedhu irraa buuse qaadi shari'aan deemu murtii guututti heerumi jedheeni osoo qaadi shari'aan osoo abbaan lubbuun jiru humnaan niitii nikaayaa namaa fudhatanii ilma harargee qulqulluu jala baga rabbi si salphise si galee baga salphatte baga gartee ummata duratti qaanyofte baga rabbi si qaanyesse mucaa miskiina sani wajjiin rabbi jira waan ta'eef mucaa miskiina san wajjiin rabbi jira akkamin namni niitii nikaaya qabdu wajjiin haala kanatti shuufu intalli tun nikaaya namaa qabdi niitii namaati okay dubartoonni silaa gaafa Ameerikaa deeman of hin beekan isinii galee dubartoonni gaafa Ameerikaa dhaqan miskiina duraan wajjiin turan hin dagatan miskiina dhiiftee murtii guutoon feemasii taanaan murtii guutoon Jawaariin faa wajjiin dheengadde dhaabannaan itti galte isinii galee akkana nadhoon yeroo takka nama miskiina ilmoo irraa dhale dagattee gara biraa deemti asumaan immoo warrooti gartee Ameerikaa keessa jirtan warri abbaa ilmoo keessanii dagattanii olii gaffiidan salphinni kana caaleen jiru harargeen bakka itti miidhamtu beeyti harargeen bakka itti giiftii kennitu beeyti habiibi harargeen nama gargaaruu barbaannaan dabbaaliin dheengadda mangistii gootee akka tolfuute maaliif jennaan qulqulluudha shiran qabu afaaniin lallaba malee qulqulluudha dheengadda dabbaalukkoo ol fuudhamee akkana deemamaa ture jechuudha har'a salphinna kanaa olii kan feeta yaa murtii guutu salphinna gartee niitii namaa fudhattee harargeen guutuun sirra hafte mee harargee giiftara harargee ka bakka sanitti mul'ate ani uf ajjeesaanitti fida giiftara gugurdaa harargee sabboona irraa eegalee fidinatti dhugaa miskiina sanaatiif hafan haqqi miskiina sanaatiif hafan baga haftan akkana baga haftan baga irraa haftanii isiniin jedhe haqa miskiinaati haqa miskiinaa irraa jaartii isaa miskiina irraa fudhatee kunoo itti jira akkatti shuufu ilaaslaan nama humna hin qabne abbama fedhan niitii isaa fudhata gaafa namni jedhu an dhugaan se'u amma haala kanaan osoo nikaayaan godhatti wajjin jiraatee ulfeessee jechuu ya'innahu haala kana keessa jiran subhanallah rabbiin naman salphisin akka murtii guutoo kanatti nama 150 bar nama qillaalisee taate bar yookiin nama mana laalu nama 100 nama 100 kana seetaa barate nama 100 amma na laalu kana seeta nama 100 fi wayii bar sigare geemii yoom isaan malee geemii aslii muhammadii qabaa malee kamooyyootu baratee qabaa malee yoo qabdan akka oromootti asliin nama dura haa dhaabattu malee nama shira qabu nama rabbi wajjiin hin jirre nama niitii namaa fudhate nama niitii nikaaya namaa fudhate nama dura dhaabdanii akka oromootti hin jedhina isinii galee nama abaarsa miskiinaa qabu akka oromootti hin jedhamina geemiin kun akka oromootti miti akka murtii guutootti dhaqee salphatee xiqqaatee galee jechuu itti roobsite jechuu kan baata ammoo maaliin jettan itti roobsite mataa isaa keessa dhoyi mataa isaa keessa dhoyi nama akkasii dura namni dhaabachuu qabu aslii muhammad qofa akka oromootti nama akkasii san dura namni dhaabachuu qabu nama shira hin qabnee fi nama cubbuu hin qabne qofaadha malee ka geemii san gaxxamuu danda'u aslii muhammad malee tokkichi hin jiru sigale tokkichi hin jiru namni akka aslii muhammaditti aslii barrabbi wajjin jira akka aslii taphachuu hin danda'u murtii guutoon akka aslitti taha jedhee akka raachuutti taha jedhee miidhame isa dhugaa rabbi akka raachuutii fi akka aslii taha jedhee miidhame nama rabbi wajji jiruu fi raachuu wajjin waaqayyo jira aslii wajjin rabbi jira jara kana ilaaleetiniin ol galtee ol kore gaafa ol galtee ol koru imimmaan miskiinaattu jira miin kufee jechuu kun yookiin immoo garteetiniin waan kennaa mallaqaan kennani malee gastii Jawaariin bira ta'anii miti jechuu kuni geemiidha sii galee kuni waan afaaniin haasawanii miti waan birrii namni namaa kennu kaash godhe akkana gaafa abaarsa qabdu fuula namaa dura hin dhaabatin sii galee gaafa abaarsa qabdu fuula namaa dura abaarsa ofitti beeytaa miskiina miiteertaami miskiina bochifteertaami dhayitee fuula namaa dura hin dhaabatin akkuma godhe rabbi si kombisee ummata oromoo dura salphatta akkana rabbi jazaa kafala rabbi guyyaa tokko jazaa kafala mee bifa kamiin irraa aruuza godhata rabbi sodaadhu bifa kamiin aruuzni itti tolan siin jedhe bishaan qorii keessatti of najjeesu guyyaa of ajjeesanii malee guyyaa garteetiin aruuza godhanii jazba
Guyyaan guyyaa aruusa godhattu. Guyyaan guyyaa niitii namaa mul'iftu. Guyyaan guyyaa niitii namaa mul'ifattu yaa gowwichana. Baga sirraa hafte harargeen. Harargee galatooma. Harargee ulfaadha. Kabajama. Naajiraadha. Sanyii goototaati wallaahi ladhiib. Baga gurbaan kun salphatee niitii namaa fudhatee niitii namaa wajjin dhaabataa. Baga salphatte gurbaa la ilaaha illallah. Geemiin asirran siifi geemiin eessa wal beeytan. Geemiin namni wal beeku dabbaaliin ijoollee harargee keessaa arsii keessaa aslii Muhammadi bas ce'u Chelsea namni biraan jiru. Nama biraa dhiisa. Osoo irra dabbaaliin ta'e dabbaal akkatti mootameen galu bara. Osoo irra deebi'ee geemii qabatee dabbaal. Moohee galamanii mootameen galu. Arra ammoo kuni maaliif sharrii qaba? Garaan isaa sodobba. Niitii namaa fudhate. Niitii namaa wajjin rafa. Namni niitii namaa wajjin rafu yoomu mallee abbaan sun imimmaan buusa waan ta'eef irriba gaariin argatu. Amma booda wanni isaafu amma booda du'uu qofaa jechuudha. Dhiirri harargee niitiin isaa jalaa fudhatamtee rafeen bulu waan ta'eef. Dhiirri harargee niitii isaa namni jalaa fudhatee wallaahi rafeen bulu. Hintalli kun niitii namaati waggaa 20 oliif. Waggaa 20 oliif turtii ilmaan walirraa qaban. Niitii namaa fuudhanii haala kanaan bira dhaabachuu jechuun osoo ni kenni namaa irra jiru osoo abbaan sun hanga hin dhiifne jedhee abbaa seeraa hundatti himachaa jiru akkasi gartee niitii namaa bira dhaabachuu jira. Guyyaa silaa du'uu qabu guyyaa silaa bakakkaan rabbii itti gabbuute. Guyyaa bakakkaan rabbii itti gabbuuteen sarkii akkana jedhaa jechuudha. Astaafirullaahi subhaanallah. Rabbi naman salphisina haala isaa kanatti hin salphate irra salphina guddaa keessa jira. Warroonni isa dhiyaatan salphina keessa jirta. Mucaan sun sitti mufateera. Mucaa san abbaa gadaa hunda itti erganii qabanii siigalee itti falanii itti qalanii niitii isaallee deebisuu fi danda'u qabu. Gaafa san ummanni harargee bira dhaabata. Niitii namaa fudhatanii niitii nikaaya qabdu saamanii beekamtiin saamanii beekumsaan saamanii ani beekumsa qaba Oromoo biratti ani beekamtii qaba Oromoo biratti jedhanii niitii namaa saamanii jiraachuun iman jirre lafa tanarra. Amanaa fudhaa mee warroota jajjaboota harargee fida. Injiran irraa achi keessa jechuudha. Injiran mee nama jajjaba ka bakka san dhufee isa puush godhe fida ijoollee xiqqoolee zamanaawii yoo ta'e malee. Namoota kaneessa gartee geemii gurguddaa aslii fa'aa tapsiisaa turan. Ummanni harargee ummata aslii tapsiisee moosisaa ture bara. Arra murtii guutoo moosisuu hin dadhabne jechuudha. Maaliif niitii tana niitii namaati. Komii qabdi harargeen isarraa. Niitii namaa tana jala deema. Niitii namaa tana waan fuudheef irraa hafan. Zaase alleege guddaa jiru. Dhugaa fi dhugaan lafa jirtu tan. Ummata harargee takkaa namni moo'een beeku. Takkaa akka Oromootti ummanni akka harargee jabaan paawurii qabu hin jiru. Amanii fudhu sii galee. Ummanni akka Oromootti Oromoo keessaa harargeen namni takkaa moo'ee galee hin jiru. Namni jara moo'ee galee hin jiru everything fudha murtii guutoon hattuu waan ta'eef hattuu niitii namaa waan ta'eef moohamee nama 100 fi waa irratti salphatee gara manaa galee jechuudha. Alhamdulillah kuni gammachuu du'aayii kennaati. Kuni gammachuu nu du'aayii itti goone jechuudha. Walumaa galatti nutu du'aayii itti godhe du'aayii miskiinaatu duubaan jira inni ammallee ima kufa jechuudha. Alaatullaahi alayka ala zaalimiin nama niitii namaa gartee fudhatee wajjin jiraatu alaatullaahi abaarsi rabbii sirratti haa jiraatu abbo. Niitii miskiinaa fudhatte niitii gartee mucaa miskiinaa jalaa fuutee waliin jiraatte gurba waliin jiraattee niitii namaa fuute akkamiin namni niitii nikaayaa ilma harargee jalaa fudhate obboleessa ofii tiruu jalaa fudhatee niitii isaa qulqulluu niitii ilma harargeedhaa osoo inni bo'u. Niitii tiyya tana naagalcha ummata Oromoo. Niitiin tiyya tun niitii tiyyaa jedhee niitii gubbaa deemee booyaa ture. Gurbaan sun. Niitii tana murtii guutan na doorsisee na harkaa baasaa jira. Qaama saalaa biraa qabaa nikaaya ganna dhiisinaan jette. Qaama saalaa san irraa naa balleessa. Qaama saalaa san viidiyoo san irraa naa haqaa niitii tiyya. Osoo inni jedhee booyuu. Arra inni niitii namaa wajjin haala kanaan dhaabannaan ummanni harargee irraa hafe jechuudha. Ummata beekumsa qabu waan ta'eef. Gaayis wanni galchinuuf bareeddoo sanyii jawwee haadha daa'imaatiin saniif ol galchina malee isin caalteetii miti.
miira warri argatan miira keessaa ba'a. Isin maa'uuti magabattee nu birate kabajaa wayiitiif baranoodhaaf ol galchina malee waan biraati miti. Ani ka isiniin jechuu barbaadu namni ilma Harargeetti bu'e namni dhiira Harargeetti bu'e niitii Harargee ilma Harargee jalaa fudhate haala kana salphataa jechuudha. Subhaanallah. Inni osoo abaarsa qabu inni osoo mucaan sun abaaraa jiru inni osoo mucaan sun mimmaan buusaa jiru geemii mo'adhaa gaafa jedhu yaadu namni isa tabsiisu kun ilmaan Oromooti beeki. namni tabsiisu deemu ilma Harargeetii beeka biraati miti. ilma miskiinaa saamtee geemii mo'attaa kootu si galee habiibi. ilma miskiinaa boochiftee maa itti rammisin akkana wanni akkana na gammachiisen jiru wal qummuuddee irraa hafte giiftarootiin Harargee hundi isii irraa hafuun isii በጣም ደስ ያለ በጣም ሞያሙን ኢሳሱን ሰልበቹን ኢሳሱን ሐላ ከና ኒቲ ነማ ብረ ዳበተኒ ኒቲ ነማ ፉደኒ ኒቲ ኒካያ ቀብዱ ኒቲ ነማ ወጅን ዳበቹን ኩን ኦኬ አባርሳ አራ አገርሲፈታ በርሰን ወከነማ ጎቶ ጉዳ ወይ ጀላ ፉደቴ አከነማ አዩ ሙጫ ምስኪነ ጀላ ፉደቴ አራ አገርሲፈታ ሲኒገለ ምስኪነ ጀላ ፉደቴ አገርሲፈታ በር nama kuma furtamatti gaddeebe namni adadu minni si fidun namni kuma dibba adadu man gaddeebe amma yoona kuma shaniin jala jiranii jechuudha adadu minni niitii miskiina as fidun ummanni garaan isaanii gubate namni kuma hin qabne hin jiru mee rabbiifu niitiin tun niitii nama akka taate nama hunda beeka italli kun jechuudha ilmaan lamarraa fuudhee akkana godha akka nama durba wayii fuudhee sii galee subhaanallah akkana madurba wayi fuudhe niitii nama niitii nikaaya qabu fuudhanii haala kanaan salphachuun minajjinaa minannar okay baga namni kun hundi maa argattan maaliif argattan maal barbaaddan warra amma nuti namoota intala tana